Akkam jirti kabajamtoota daawwattoota keenya kun qophii aanaa dhufuuti. Qophii aanaa dhufuu keenyatiin yeroo garaagaraatti keessummoota affeerannee muuxannoo muudannoo isaanii isin biraan gahaa turetti jira. Har'as keessummaan of biraa qaba. Keessummaan kiyya har'aa immoo nama lama isaanis miseensota raayyaa ittisa biyyaa kan turan yeroo ammaa kana warreen achi keessaa ari'atamanidha. Koloneel Baqqalaa Karoorsaa fi Koloneel Kabbadaa Galaa jedhamu. Baga nagahaan dhuftanii aanaa dhufuu isiniin jenneeti jira. Isaan Koloneel Baqqalaa Karoorsaati kan isaan jedhamanii, isaan immoo Koloneel Kabbadaa Galaati. Ana dhufu baga nagaa han dhuftan isin jenna amma sirra deebi'uudha. Amma sirri baga nagaa nu deebi'a. Kabajamtoota daawwattoota keenya kaa hanga xumuraatti waliin turaa isiniin jenna. Yaada qabdaniif karaa toora bilbilaa akkasumas karaa toora ergaa gabaabaatiin akka nu biraan geessan isin affeerreetiin jira. An mokonnin gonfaati waliin turaa isiniin jedhee tanan jalqaba Koloneel Baqqalaa irraati kanani eegalu. Mee hagamiin miseensa raayyaa ittisaa turtan? Miseensa raayyaa ittisa biyyaa keessa waggaa 23 tajaajileera. Waggaa 23 kana keessatti taraadhuma loltuu irraati kaasiitiin hanga hoogganaa kutaa waraanaa gaafatetti muuxannoo argadheetiin achuma keessatti guddatte. Sadarkaa kanaa ga'eetu kutaa waraanaa geggeessaa jiruutiin achi keessaa bahe. Tole, Koloneel Kabbadaanu. Anis loltuu irraa kaasee haga sadarkaa ammaati irratti waggaa 24 keessa ture. Sanirraa kaasee leenjiiwwan gara garaattis akka atarba nuu kennameen sadarkaadhaaf sadarkaatiin anis sadarkaa kanaatu agaree jechaadha. Tole, mi'eessa safaa turtanii mee yeroo loltummaadhaan turtanitti? Dura akkuma gara qabsootti galeen dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromoo keessatti ani waa'ee loltummaa kanas itti fufne. San keessatti erga darbiin kufee booda ani naannoo Baaleetii fi Arsii keessatti socho'atee ture. Erga immoo raayyaa ittisa biyyaatiin walitti makamnee booda akkuma nuti walitti makamneen 87 kaasee haga 89tti naannoo Ugaadeen hawuzeen kan jedhamee jiru dura amma Baalchaa Kifla Xorii jedhamee kan ijaarame 11ffaa keessa ajajaa birgeedii 1ffaa ta'ee naannoo Waardar jedhamu naannoo sanitti socho'aa ture jechaadha Ugaadeen keessa. Tole, Koloneel isinoo? Anis akkuma duratti kaasani dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromoo keessatti yogguun jiru naannoo erga dargiin kopheetii kaasnee karaa dhaqamteetiin seenne achiitii daayireektii gara dabuuboo moo hanga Omoraatee Jinkaa naannoo sana to'annee baay'ee yeroo baay'een turre achirraa ka'ee gara Harar deemte birgeediin kiyya Harar keessa hojjechaa ture. 85 booda immoo gara Jimmaa dhufee Jimma keessa mattuu gara laqamte kana hojjechaa turreetiin booda deebinee birgeediin keessa jiruuf Calanqoo keessaatti gara darraatti galle. Irraa birgeediinis deebitee eega ijaaramte gara Hararitti deebi'e. Hanga asittiin ture sanaan booda gisee walitti makamnu. Anis Ugaadeen dhuma qabri daarii irratti kan walitti makiinsa. Raayyaa ittisa biyyaa gisee ijaaramu achitti waliin hundaa'e walitti makiinsa kana ijaaramsa kana eegaa finnee booda achi jijjiirraadhaan gara kutaa waraana 22ffaa Jimmaatti dhufe. Kan booda immoo bara 88 birgeediin koo izzii irratti makaanaa izdii birgeediin akka ijaaramu akka godhamu makaanaa izdii 26ffaa dabuub izdii jalatti ijaaramte. Maqaan asdii kana bulchiinsaa fi bulchiinsa ta'ee achitti ramadamee wajjin hojjechaa ture. Maqaan asdii kana qabannee gara 90 leenjii Awaash Arbaatii fidnee waayira shaabiyaa deebisuudhaaf gara adda waraanaa deemee 21ffaa keessatti ramadame. Maqaan asdiin kee 21ffaadhaaf kennamte. Isee qabannee jamichaa Tsaayee Gibaatii raawwadheetiin 21ffaa sana keessatti ajajaa magaalaa SD sanaa ta'ee waraana lammataa
satu murah kan rati aja jauh makan aja berkiri teira wat dia tu kan lagi sanggup buat kita orang itu demi tu kepa aja makan satu kuda dia warga kuda nif segala tambah kasih hingga kuma lama tini bayar ni cik esa sehingga kuma lama terjadi segala demi segala umur sehingga kuma lama gara nasa ni kesa aja kesa bayar gara nanti stebi dengan kapso kesa bayar warga kuda sedih fitera ma kula arfa fa yal ka wenjira jula ni sakuma kabira ala kan gala tuma si jenna iru misin suma dan turtan rayat sabiya giddu jalala addatu jira jedama ni jalala san akamini ipsito colonel ya rida rayat sabiya jechu mati toko chuda akamati titolala yo nyatus dugus holat jini ni yo Jesus holat jite kanarati raya itu sabiya itu jalan lecik kesa juru aniak ka mata kia tite cara sunarra kan yo nargu aku wan mana cijuru nanti wakata wan mana cijuru nanti wakata karena kesa misalnya yo keras deh yo deh bete isu kan sekodar bu kalau teh tu deh misal ini toko ke toko muda menjuru isu madan rata jin jirat yo deh leis yo harga tes mulut jin ya lalu budda ada angkap ini toko toko di se isu toko ofi bica kajira menjuru lontu guys lontu je cun akhada ma toko tit tak mati toko tit mati rumah toko mati toko kes sebu gara-gara teh toko tu jir garu nubira kasih niti panjur haga lubu dabar sekan nurat haga lubu sa dabar sekan nurat warana ke setis tayo yoro na gali chao don tayin ani sidira darbeen arsa kafala kan yudu uli ngeda aja jas te mese sadakatis te akata sanin ulo jini nakana tuta kan nisa ul kamate to kan nemud jalan la chikese juru ja matin saati sorakati fakke nyafama namutin toko-toko hari saya buka file mati saat itu lewat ufe han aku mati saat itu lala aku mati saat itu sih nate tak kau yang jurul le mati saat sunat kau ambrayan akata seni noli ada yang uji nih jurul aja karena raka saya jalan le budda bicara udah nanti lu budda bersih uli kan udah anak tuh sedur sakan jurul ane aman oba orang anak esabat ane nari turu aja cah hero abang istur hero uli tuh makan metis jalan le budda dah acik esa tanam sam kada jatte to dubba chunan des yala la gudda ay kanjiru kanjiru ka ban karan yala la kana malti me balone yala la kana loltuni loltu jedame guta mu utuba irati jarame kaba utuba ni zati jarame kun kayu to ko akika to ko pe isa bura dabar seti dubbu zalle kenuna wore guraf amane kan itgalwante kayo to kop dema ak ije to kon walilala bakka to kujrata bakka to kurafa wan namuman ke hawin unfal an fetu michoto kan mal kan jira kun hiyadam zubratti mali wa kun tumayo gadan set kan nilar rubbu zato kitti bakka buin san qabne kan wore guraf kayo ti ijarame jitol gare wantef wahunda dura biye sakan ilan biye sakan af mulubbu sakali to kitti kana kenu daf qama hidate chitti gale wante emni kun wanta dum fara waritti buzu sinje khalatti mutu tubani tini jara me yu to kote miliona te ak to ko takadem miliona to ko te akalama to ko takayad kanta su se science in sakana ture halakan wanjuru lortun adde wol babase sinilalu sabani soli nilalu buad ani soli madalu wan qabu hunduma jinyata wan qabu hunduma wol gargara anaf sitane gimbare to koro gujuru yoti warakatte lortun kun hundum to wan qabu rati basi chicken uppata level yi basi woli hekkenna hanga kalat mati qala walitti insi walitti rafinjani bol jalalle chigezajur kayo retkanunde wante
cimni saa kana ramad. Tole wantoota jaalala kana cimsan keessaa tokko yeroo sagantaa bashannanaa waliin qabdannis ni jiraa jedhamanni kun garmalee walitti dhufeenya keessan yeroo itti cimsuudhaa kan dhagahamu mee sagantaa bashannanaa akka loltuutti qopheessitan irratti kunuunis maaldhaan hirmaattu? Ani akka mataa kiyyaatitti sagantaa bashannanaa sanarratti haamleen waan tokko tokko waan loltuu kakaasu hin jira. Achirratti akkuma hundumtu akkuma aadaa isaatti akkuma naannoo waan beeku san achirratti hirmaata. Anis yeroo san keessatti warra na jala jirus ta'e yookaan immoo warra wajjin bakka tokkotti hirmaannutti waanuma dandeettii kiyyaa jechaadha. Maal dandeessu miisin? Kanarraa akkuma naannoo sirba tokko tokko hin jira. Ani achirratti akkuma naannoo kiyyaatitti naannoo gara shawaa kana waan ta'eef jechisa tokko tokko hin jira. Gaafa xiqqootaas gaafa maaliitti san keessatti nan baasaaf. Sagaleedhaan nuuf yaadadhaa isa. Sagaleedhaan eenyu jechuudha fi fakkeenyaaf ani amma yeroo tokko tokko yoo gara. Walgahiittis deemtu yookaan immoo gara hojiittis yoo deemtu haamleedhaan akka inni deemu gochuudhaaf gangalate ka hiriyaa tolmarratti ka kan jedhu sirga naannoo keenyaa kana nan baasaaf sanirrattis yoo immoo mormaanis ta'e maalis ta'e waggaa hundumtuu shubbisu isaanittis galee wajjin shubbisuu hin danda'amu. Akkam mormu keessan kun? Anuma akkasitti agarsiisuu hin danda'u dur baay'isee gaarii ture. Kana nan yaadaddoo jechaadha. Sagaleedhaan garuu sirriitti yeedaloo ishee faana osoo nuuf jettanii nuti tola. Warreen yeroo san achi waliin turtan yaadaddoo kana qabachuu danda'u. Jiraachuu danda'a. Gangalatee kaa hiriyaa tolmarratti kaa kan jedhu. Hiriyaa tolmarratti kaa kan jedhu sirba akkasii kana hin seeninaa jechuudha. Tole kunuun eebisinu. Sagalee kana durumaa hin qabu hin danda'u si kan inni ittiin hirmaadhu yeroo baay'ee warra shubbisu duukaa shubbisu qaamaan nan shubbisa. Inni taatu. Mormi kun waan kan. Maan jedhu baay'eedha. Adda tokko tokkotti immoo walaloo namni kakaasu kana faa kokkofalchiisu kana faa nan qopheessa. Yeroo kamiyyuu loltuun hamilee hidhannoon isaa lammataa hamilee qabaachuu qaba loltuun. Bakka hojii yoo dhaqus sirbaa deemu qaba gugaluus sirbaa deemu qaba kun hundumtuu bashannana hojii waliiniiti. Namni keessaa walitti hafuu hin qabu. Yoo barumsa dhaqee achi as deemu illee sirbaa galuu qaba. Yoo hojii hojjetee leenjii fixatee leenjii irraallee gara laaqanaafaa gara safaraagzee deemu haala kanaan deemuu qaba. Waan tokko guraawwatu immoo torbee torbeedhaan walitti buusee ofumasaatii yuunitii yuunitiidhaan haaromsa jedhameeti maqaan haaromsa kennameefi daabboo soofumaa tolchanii waan tokko tokko godhanii waliin hirmaatu maqaa hojiin gamtaa kun. Daqiiqaatti adda baatu hin qabdu. Sa'aatii 20 arfanuu. Hin tolchina. Tolchaa turres gizee dargii sana. Wanti ittoo sin hojjenna. Hin tolchina walumaa keenya. Waan namatti tara taraa baaneetu hojjechaa baa turre. Guddinni sana ammayyuu rakkoo hin qabu. Sirriitti dandeessu. Nan danda'a. Nan tolcha nan danda'a. Achumatti bartanii kan. Achumatti warra buddeen egaa akka maqasii tolfamu kana miti qixxaa madaamanii kan tolfamu. Furdistanii? Furdistanii. Walitti dhufeenyi sabootaa fi sablammoota waliin qabdanoomii akkam yeroo bashannanaa kan yeroo garaa garaa irratti? Walitti dhufeenyi erga walitti makamnee booda jaalala guddaatu ture. Haga. Naannoo 90tti rakkoowwan tokko tokko haa jiraatu malee eenyumtiyyuu keessumattuu warri gadaanoo miseensa wajjin tiimii tokko keessa jiru baay'isee tol jaalata.
kuman madura kasne san hala gari da kantur baru sani asit ke sumatu ulantuman lontu ti pelef nanno sagal tama kessa utawrani shavian inu manindura murbi gudda tur nutis murma turre dakaka se ma gudda tit mise se daka jiru wol kitamit qabel jiwit fatenya fe nanni kenya ma ajajan yote nanni sadan sadimo jala jiru anzaniti ganta sodagte akkasum kunna sodagte akkasum kanaf kuni sirriniti ulantumma tira jenne murbi gudda tutre nanno sagal tama tiratti sagal tami kesumattu kuni kayo do jiru mari gegesino do jiru warani shabiya inte wonni kunjira chun sa erga bekka me boda hajira tumale inni suna ko jiru tigara kanya ta kawne wan biya wan do kundumtu tokko tay akkan to warani kana gegesumu ra jira ta kanne do agenda kenya sante sanin boda sagal tami sadi erga warani tumura me boda ammas enu gudda to kay murbu gudda to kay laya dadda ne erga waran ne ci debi akuma dura sibi sesan tigray gara ugadi ne ti yero lamma ta tan debi acin ture acci hundu mayu kuta kuta tirra ka sane nanno mukonnin ka wiya so yi makala ka ratti sakka makala ka tirra te ja ohna sani ti fo li galu dadda bani kan karfini si yero fudatan yin jira cuma tol tabi sana dadti kana do da malta ye ay rakkon kun jira chusa akka fudachu godani notis daba daba ke ben mo de ni akka radit onantum man kun ajira tu male rakko on kana kan ti kun to jira ta ganyedu sani sani bo da garu hakka ta biretti no jala te to wala jin inde san rakko to tu kerasaan itu nanti semua gafi karena otor gitu udah darbin dan namu boleh satu dia makan jero gafi gudda wantes nami sanin boda akata durut perisan ini entur hata umale kuni nano bakal mata dambas tu lalu ini sahur gudda jero fi gudda kali sekarang jero ini dah kajur misalnya samas wanita ini kunjuk wajah nanti Wadai sakun durasi kasih san, anak durasi itu, beda sawa kuni awal umur, oleh juma orang anak itu turun bakar kun durutis ya cah. Karena para warin faida sani dalam angka cuba berada. Uka ukan ni sawa sawa wang gara gara fitik abu. Tuh fitik abu jira. Fakir am fakirnya, budi ni tu kau jirat. Kesumat yang mau lantun mana jira kenjen. Oto ini ka sabni gara Kodi gudda ojek cerita juru sabosan kita tidak kau menerasani ulbutut tur. Karena ratuan kumalin ni kanjeru ingkas na ulta juru ratus si gundum tu ingkas. Baca kau nurakun kau ingjira idama rakit cini kamu acumat dari kawamah tu dia. Dari makawamah dia mah confidence anis akata kanan baca tu kuruk ide tegal udah rakut tur. Malifi ilaja to koto kosi kawo gafu ma uga haka kam kana wo kastef ipina jedama isa kawo ni mo oftulu ma jedama sanira kase wo dumar gitus jimbe gara ke wo so ku budar gutu jir male sanin dur rakko dun dur yala la gari tutre derbe derbe Irku kuno mami amma sab ni gratis wodi mo jala to wodi mo wanto kotong gara gara wodi wa lalu tujir sana lalat dura gara wokasi turin sirit wodi jala to wodi jini nan bebu mi hirman nani oromo tara yat sabiya ki sattimi akam to wodi mi hirman nani oromo la rayat sabiya ki satti gari ture yuro turani turud akma mo tumani Terki kufin, terke kuni bayin, nutis makamaniru, kapsokan tigalan lenjis pelatani, baldinan, sena metur. Awatan awatan, kesa kesa rakko kaba, utmawalit timakamani yu jarakana bayi,
qoranna dadda baayi dubbi bishan tu qallate kan jiru tokko tri ilaalcha siyaasa jiru wajjiniin wal makee ati ilaalcha akkasii qabda ati ilaalcha akkasii qabda namni baayyeen kanti gizii dargiin kufu keessatti illee lolatti hirmaachaa ture baayyee harca'e keessumaa 85 hanga 87 walitti makiinsi uumamutti loltuu baayyee loltuu eessa ga'uu danda'an loltuu muuxannoo illee qaban baayyee keessaati hirdhifameera yookaan ari'ameera. Mee baay'inumaan wal qabatee sadarkaa hoggansaarra kan jiran jeneraalota iddoo garaagaraatti itti gaafatamummaan itti kennameetu hojjetamu kar booddeerra naannoo dhibbintaa 80 kan sabaan Tigree tahanii waan jedhu ministeerri muummee paarlaamaadhaaf kan ibsaatii turanii isa lammiin Itoophiyaa hundumtiyyuu qixaa akka qooddatuuf hojii guddaa hojjetaatii turre haga danda'an haga guutumaan guutus ta'uu baatu haga tokko sirreessuudhaaf yaallee waan jedhamutu ture. Mee iddoo sanitti rakkina dandeettii ture moo baay'inaanis wal qabatee moo maal jedhame kan saba tokkoo qofti kan baay'achuu danda'eef? Kana dura sii kaasee hanga 90 kan ture baay'ee gaarii ture. Akkuma seera mootummaa seera biyyattii irra taa'etti dhimma ijaarsa makalaakaa yookaan humna ittisaa kana ilaalchise saba sabaanii hundumtuu sabni hundumtuu akkatti hirmaatu kan jedhu kootaamoo maaluma afaan keenyaan gahee sabaaf sablammootaa hundumaa kaa'ameeti gaaraa kaasee gada kaatetti kun iddoo kana baluuti kun akka baluuti jedhame kaataa kanaatiin hojjetamaa ture. 90 booda waan tokkotti dhufe gizee amma koloneel kaasee olaantummaa saba biraatu argamaa mul'ataa jira waa hundumaa iddoo ofii qabachaa jirtu kan jedhu gulufu warri kun utubaa dhaabari loltuu amma biyya ijaarame keessaati loltuun hiwaati utubaa ta'uu qabu muuxannoo yeroo dheeraa qabu waggaa 17 hundumaa qabsoo irra kan ture waan ta'eef. Muuxannoon waggaa 17 yoggoo sana gara waggaa 20 milaamni ga'ee jira. Keenyaa waggaa 7-8-10 kan ga'e iyyuu hin jiru bisee sana. 87 walitti makamne waggaa 3 keessatti waan jiru hundumaayyuu ijaarsa ittisa biyyaati. Akka jirutti waanni kunillee dogongora akka biyyaatti. Loltuun duraan ture hundumtuu diigameeti loltuun gammoojjii dhaarofe kun wagguu ittisa biyyaa ta'u sana caasaa haaraadha. Caasaa haaraa kana nuti amma olaantummaa jennee mormuu isaan karaa kamiin fidaa jiru seeti. Olaantummaa utuu hin ta'e warri kun muuxannoo waggaa dheeraa waan qabaniif yoo tokko tokko isaa nama dhuunfaa dhuunfaadhaan ilaalte waggaa 20 yoo turu. Nama kaleessa waggaa tokko achi keessa tajaajile ga'umsa inni qabuu fi ga'umsa waggaa 20 inni ture sun qabu tokko miti nama qajeelchutti waa'ee caasaa inni barbaadu raawwii hojjechuu irratti rakkisaadha. Yeroo hundatti olaantummaadhaan to'atamu waan barbaadameef gisee sana kan ka'amu. Loltuun silaa ta'uu kan qabu, loltuun saba hin qabu, loltuun iddoo eega loltuu ta'ee leenjii fudhatee galee. Saba hin qabu sanyii hin qabu. Sabni isaa sanyii isaa loltuudha kan isa bira jiru kana. Kan wajjin du'u illeessuma, kan wajjin nyaatu illeessuma, kan wajjin jiraatu illeessuma, yoo du'e illee kan awwaalu isuma malee qeessaa fira isaa wajjin illee carraatti wal arguu hin qabu. Loltuun kanaa walidheeti tokko ta'eeti akka tokkootitti, akka saba tokkootitti, akka nama tokkootitti jiraachuutu irra ture. Fedhiin siyaasaa as keessa jira. Karaa biraatiin kan alatti amma argamaa jiru sun ija baasee kan dhufe 94 booda. Iddoo iddoo qabachuun dhufe. Nutillee falmiitti kaasa. Yeroo sana fakkeenya suphaa gogomsanii bira darbu dhugaa qabu warri kun dhugaa qabu iddoo iddoo akkasii kana hundumaa qabamee jira kennamuu fi qaba jedhanii amma hoggansa olaanaatiitti koo waggaa tokko kan caalan turre. Oromoo keessaa ministeeras godhanii iddoo adda addaattis ramadanii
nonis bakka bakkatti iddoo yookiin waggaa tokko tun turin sababa adda addaatiin nama kana rukutanii abaawudha oneegi jedha fooliinsaa maal wanti sitti hin kaane hin jiru iddoo sana deebisanii waggaa tokko tun turin to'atamte. Kun aadaa ittiin sagaltamaan fuuldura loltuu keessa turu wal jaalala tokko ta'ee akka tokkotti wal ilaale waa'ee biyya isaatii tun ta'e waa'ee isa bira jiru. Tigireedhaa, Amaaraadhaa, Oromoodhaa jedhee waliin yaadu saba biraatiin waliin kaasu loltuu ta'uunsaa gaarii gaadha. Loltuu keessatti wanti adda baasuu jiraate itti gaafatamummaa fi gulantaa isaaf kenname. Sanaatiin cheensa ajaja fuuncaa ajajaa qaba. Haala sanaatiin raawwachuudha. Kun sira laqaadha, kun haamsa laqaadha, kun matoo laqaadha. Kun gahee hojii isaatiiti. Gahee hoggansa itti kennudha. Kan adda baasu isa malee namni leenjira uffate yookaan immoo waa'ee uffata huccuu loltuu uffate hundinuu tokkuma akka tokkotti ilaalama. Innumtuu gahee hojii isaati adda baasa malee walitti makamee miseensaa wajjin hin jiraata. Loltuu keessatti waan hundumtuu seera qaba. Aasaan seera qaba. Nagaa wal gaafachuun seera qaba. Uffanni seera qaba. Teessumni seera qaba. Yeroo deemtu seera qaba. Akkaataa ittiin deemtu. Gareen fedhii dhuunfaa isaa galmaan ga'uu barbaadu sun seera kana cabsee guutumaan guututti faayidaa dhuunfaa isaatiif oolfate. Isinis kara booddeetti sababoota garaagaraatiin achi keessaa akka dhiibamtanii baataniidha kanani odeeffatte. Mee koloneel isinirraa yaa'ee gallu maaltu isin mudate miisin? Gaariidha. Akkuma amma kaasee kana akkuma dura ibsesanii mormii guddaatu ture naannoo sanii. Ani wanni namoota ta'e keessa tokkoffaa bara 1999 hin beektaa loltuu keenya keessa jeneraal Kamaal Galchuu Gizee bahu. Ani meeraa biiziin ture, zamachaan ture. Daangaa karaa isaan ba'ansan fakkeenyaaf karaa naannoo maraatii kaasee asiin agaenyuutitti qatanaa san akka bobbaasaa tokkootti tanatu to'achaa ture. Informeeshinii hin qabnu wanni beeknu hin jiru. Kan keessatti otoo erganni bahee booda odoo beekanuu informeeshiniidhaan akkaataa inni bahu kan qaban ilaalcha akkasii waan qabaniif jedhanii qorannaan gaggeeffamee ture. Qorannaa san irratti nuti wanni beeknu hin jiru. Naannoo meeraa biizii keessa kan turre koloneeroota shanii. Koloneeroonni shanan iyyuu kanumaa jedhamne. Tokkoffaa aanaa, lammaffaa koloneer Girmaa Fissaa kan jedhamu, koloneer Girmaa Bakkee kan jedhamu, koloneer Uumaa kan jedhamu, koloneer Silashii Abbabee kan jedhamu. Isaan kana keessaa kaanetti waggaa tokkoof ji'a sadii hidhamne. Waggaa tokkoof ji'a sadii hidhamne kana keessatti namni kun hundumtuu wal hin argine. Iddoo garaagaraatti dura naannoo Birshalaqootti ani isaan nu hidhani. Kizbaanii guddaa jira. Manni isaan keessatti gizee dargii kuusaa garaagaraa keessatti kuusaa jiran keessatti achitti hin hidhamu. Ibsaan qabu, waan tokko hin qabu, waggaa tokko ji'a sagal odoo nama tokkoon wal hin argin yoo fincaaniinis waan hundas waan. Otoo waliin argin ji'a 9,000 hidhamne. Gaaf kaanitti maatiin odeeffannoo dhagaanii bakka nuti jirru itti hidhamne sana nu barbaacha gaafa dhufan namni deddeebi'uu jammarraan achii baasaniiti. Paawwee kan jedhamu kaabiniin jira. Naannoo Beenshaangul Gumuz kan jedhamu kana achitti nu hidhan. Ammas 10,000 gaaf kaanitti. Eenyuun waan irra ciiftu hin jiru. Lafa duwwaa kanarra ciifta. Lafti isaa hin ho'a. Wanni ittiin dhiqattu hin jiru. Kanarraa kan kaasni gaaf kaanitti qorannoon garaagaraa sodaachisuun ni jira. Fakkeenyaaf ani yaadadhu Birshalaqoo san keessatti halkan bakka ani ciisutti kosii waan ta'eef manni isaa booftiin halkan natti se'in. Waan ani ittiin naxalaa caammaadhaan achitti wanni tokko wanni ofirraa qabu hin jiru.
akan Yesus ini tiba fasa norukut mana cap seba udah fira ni alkan figani rufan yola alanu boda rakota usarga boda tani boda nara di gani di mana ganama uana nuan samfude alat tiga di bawah irrifatan sanum tu mata sanite kanaf aci keset ni ugam makana kapsanya ulatan kenyas kanah kanjodu matin kayaknya ni sonar gunden ni. Dah faham cipta nulle. Minder makanya nulle matin kay. Warni jangan teringkap bani. Minda kayaknya semungkin ini. Oto muti toko nergin seiran ala ija. Karena nanti. Inu muka gifam tani. Acibanan inu muka gifam ni. Wan toko far kangkap nu. As nanu kostra sukunu fundra kana 6 kilo kana turre dufne to akagallen guya shankeset mana akagalle kistanyeram ejolle nasit baracha turre ne akuma mantu presinit kana manni barum saasi mutimo ambane dia trigesa mana da tibade to gaba sanu geggesen haguma ejolle mana barum sa fitutille no egadda ne kada ne dadda harau batam malerani akata sama tinan no kana wandiranif konkolata garagara mun kadatani ani nanu brayu matini ada manaki ya wan nanu sanjiranif isanu fani miyaki garasan tekasan feani de mentai isanganis akuma nanu saniti de mani de mamang godani kolonel bakala sino maltu mudatemi ani ga kuma la makkawabi dubini kan isin tijajaba chaturti o gansaru ratu le hundumai akatasa general kamal bausatin kamal kambay be kam ni be kam bayra kamal karim be kam ne bayetu je kan jeru agenda al mugulatani bakunna ti qoranna no ratke kisu yel kam Korana kegiatan dua betul le deh, ni hero darah bergedi, ijaram tesana si kasik zid abah tu balik tima kami, dua betul le deh, ni hangga jitu korat ni kamali komisara bergedi darah tu re, anu muzah macam tu kegiatan, korai tu la ni zid abah itu, kanap kamali cing kanu jitu deh, minu kerisim beka kanjeru, wambayin, akasat agenda dua betul deh, ni korat ni wana kasih timbitan. Mama, General Kamal, Amma, biaya kita kelihir. Why Imma kan agenda umur juan ini penuh ini kamu nasib ni si. Wan menjir dekano umani halakan hati korat ini korat na ninggal. Ada mukta orang na di demi tu kupa kita irut era turukoti, baca kita gudah cukoti. Sabi beratil le hundinu nanti aman. Ilal cekasin nala tergani mekan. Sebab kanatin lontunan ikajil tu, murmikasi, guang kebetama anak soalit lupanya sa, oka mulut tunggi kesu keset ti nama jarewan kasi kucu kau inar gamnep, dadawa mehafe. Salah sebab golatani, wanat dadatis jira, chief of staff in turak jisana, kabinya dadatis injira, kabinya kanas surat cuar badaniro. Korin na wajin jiru amma duwe reina nisa general masho masho bayane sambole le dufe siharari musraki zazaji te yoro romo ni somali rabuk kausan abdi le wajin kana jita turi sa korin koi sa turi somi na ya chisi batala kesa ti duwe tino le baka yoro sana hal jiru Orang ezira jiranis negar garani, betul an depani, aci orang negeri. Akan semisinya kesulitan. Ujinya anda kan, afin ni korek. Aku tahu orang itu demi toko fakih gesina. Ini aja jalan ni, tahu major shumi. Aku tahu orang itu sana. Program yang malah saat itu kurang itu kawabi tu biro orang awam itu tu demi tu kau sih kelihatan sepuluh dan anjere. Karena mana tinggi kende ezira, ujitung kenyang stokku ma. Tepsi kan aku pesani ti sani adia dioiti duri sani nuswat ini tepsi satu mal satu walau tidak ada budin murmur. Merupakan sani kemfrata budin kemfrata
hanga dandeenyu fo keenyaa waxii baafannee nyaanna. Gaafas gini waxiinis kowaatti naa dhufe daabboon billaadhaan murmuramtes kowaatti dhufe saafisichi taa'e maqsasii nyaanneeti deebinee dhufne bilaardoo xabannaa manaan naan jedhe akkaataa kanaan galee nyaadhee gizeedhuma walakkaatiin hogguun ga'u asuma ol waraana sanatti neqe. Maal waanti kun nyaati kun naan taaniidheen ka'ee gara mana kiyyaa hogguun akkana deemu soofaa rangattaadheen soofaa bira darbee akkasittiin kufe. Daqiiqaa kudhan keessatti garaan hundumtuu na bokoke. Ijoolleen shubariin kiyyaa fi ijoolleen na bira jiran hakiimota waamanii hakiimonni dhufanii maastaa gashaa wayyaa sitti na waraana. Waraanamee daqiiqaa shan keessatti waan tumtama jabaaqelaa gaggaa'uuf humna koo qaama koo hundarratti natti yaa'e. Garaan nama okkiteeraa qilleensi hin seenu hin ba'u fincaanis fincaa'uu hin dandeenyu. Addigraat hospitaalii na galchan achiitii gara Maqaleetti dhufe Maqaleedhaa gara masaa ayyariidhaan as dhufe xooraa irratti galii gaafa torbanii nuuf bare. Torban booda guun lafarraa ka'uu na kaasanii qaama kiyyarraa akkasitti gogani urgufan waan xuquraas muudii ofirraa gad naqsatu fakkaata. Qaamni koo hundi gurraacha'e. Kana fayyeetiin haala kanaatiin rabbi na hambisee hangarraas jiraadheera. Gara fayyee garaachi deebi'u gimmaashi tiruun kun walakkaan isaa gubateera. Ji'a ja'aaf hakiimonni sochii kamiyyuu gochuu hin dandeessu. Daabboodhaa fi shaayii waan tokko kan itti hin makamne salaaxaa. Dhabiin qaaraa illee galuu hin qabu, ashaboon galuu hin qabu, qibaatii, pirootiin kan ta'e waan hundumaa waan tokko hin qabmasin ji'a ja'aaf malee du'aas fudhattee tiruun fayyuu hin dandeessu. Du'aan mataansaa hojiitti baay'isa miidhaa fida waan ta'eef. Kanaaf sochii irraa bilisa taate ji'a ja'aaf haala kanaatiin nyaata keessa sirreessitee fayyuu dandeessa jedhanii waraqaa barreessanii naa kennan. Kana dhaqee jeneraal Saaree Izzaazaajii ture gisee sana jeneraal Saareetti kennee waan akkasi jiraa jennaan bakka hin ka'e sana hangasii yaalamee dhufutti maashoo mabiraan Azzaajii natti silxanaa jedhanii yaalmeedaa galchaniiru. Mucattiin naa wajjiniin jirtu boodan bare eeganachi ba'ee gara Oromiyaa dhufe yoorosuma baasaniiru Saawud Arabiyaa. Bakka gizeen deebee dhaqu bakka koos namni ramadameera bakka maashoos namni ramadameera. Garee dhuma duuntaa kanatu iddoo qaqqabate. Alaan eessa na kaa'u maandis mamira ajajjaandee jajjaa fi akkaataa kanaatiin boqonnaa gochuu qabdaan alaa maandisiin hojiin qabu asuma izziira teessaa. Warri jalaan hojjetu ekspertoonni fi ogeessonni jiru mayaatanyuun konstiraakshin maandisiin jira. Tawaagii maandisiin jira. Ani waa'ee loltuu lafoo qajeelchuudhaa fi makaanaayizidiidha kan hin baradhe. Waa'ee kana hojjechuu kan hin danda'u miti. Summiidhaan waan hin dhabamuu dadhabameef amma bakka hojjechuu hin dandeenye kaa'aniiti. Dandeettii hojii gaggeessuu dadhabe jedhaniiti ittiin qorannaa fidanii booda ittiin karaa ittiin nabaasan mijeessaa jiru. Haala kanaatiin achi keessaatti ba'ee oolredii warra as jiranis dubbisanii kaasanii ijoollee kutaa waraanaa hundumaa walitti qabanii namoonni hundumtuu koreen koo kanaan dura ture Moggus Gabiree kan jedhamu ammallee dheengadda Siraaqii Zazzaajii ramadamee utuu isaan sameen izzi rukutuudhaaf qophaa'aa jiranii guyyaa sadii durseeti makiinaa badina dhukkubee ba'ee Hararii ba'ee. Maqalee kan gale inni immoo maashuudhaan dura koree kiyya ture. Gizee koree kiyya ture harkaan kuufee gizee bakka biraa bashannana deemu makiinaadhaan galagalee kun tokko badde. Inni dawwa Afrikaatti yaalamee dhufe waggaa lama. Deebi'ee ammas ija tokkooni hanga eengaddaatitti hanga juuntaan kun sameen isii rukututti kutaa waraanaa geggeessaa ture. Ani qaama koo fayyaa kana summiidhaan marsanii mana yaalaa ala deemillee hin jenne boqonnaa ji'a ja'a hakiimiin illee naa kenna akka fayyadamu hin taane hojii biraan ramadanii ooredii hojiin ani ogummaa koos hin taane loltuu keessatti waa'ee maandisii irratti hojjettees hin beeku. Masirataa yoo dinnaa silxanaa jalqaba bu'uura leenjii wataaddarummaa gizeen furadhu. Fanjii saanjaa keessi baasteeti saanjaadhaaf sagabaasa walitti goote akkasitti kuttee dabartu. Kana qofan baradheera. Fanjiin 99 meeqa jira
kanatina jitu bak kanatina ramadani nang ban kana mormina ngkasi kanna fal me mazmur ta so jira ma kuta warana kula to ko kula alfafa ittiana walta jini rati ada kana kasi murmat rati mazmur kana ne de kere wai gush kana kasi inno bizati makina ngala kun ukubata sati na kana te turun ke umera gubate ra jira me alair gitani gojo galama yalchistani isakana mo kada kamini bakani ndendeni bokonna sas bawattani jedo kan kasi wan ba yedubata megzizana enni alachi bae tawa cala kana tif tikonamni isal mo kesa mo isawal de gorgis kan jira mujira malle jermati makami o jinga fata majira ala bis fal metre okay san mo kesa yo kan sin san mo kesa yo kan na fal metre tole budde him of mo kesa ni bata ni mo akabatan tas bakka jira humna bak gol tajji sana ratti lakon adda o mame jira na kana ni mo kan romia Romia rafe ya gudna sa ala bulchin sam na gen so jachan tu ra garfan to ko sana bode chu sana bode hala kana ta na ni se kana nim bay o ji yero sana jal ka me wan baye akam be kuna ta ji an direct wan ni adu din sum mina kenna wor kan lu kusati matar kusati mana ya la galu marfe dan is kan re na baye kiju mazmur ga fasana mazmur ta so agawo da na mici sun Itana aja jaa kuta warana kuda arfa pati. Ani bae gaba torbala ma harum sarat ti sumi kena nifi. Wani ugut ti dabala ni. Mana sire gale si chafara serba turani. Adi grati ti mana chi si chagale. Char jari sapi ma bari sale kasuk et ti dwe ri fisa kana ma. Mana sire kei satar kana. Akasi ti jari ni gari ni junta kun namu ta mi kani. Sababu man ni wae ki ya kasi ti namu ta mi kami kami da ti turan. Kan adda nu ba su bari ega loltu ni tsabiya ijara meti loltu lenji fura tu wae biya rati. Sanandro war bayin ke yoro pidio ke sa turre yoro dar gilenji fura ni raya enji loltu ma. Yoro dar gilenji fura tu. Wan hun dumayu fata ke mana fura tira te panti nu tu na fin ofura baste yokin ingubda yokan ingetta Matale vura dati, malte ede be, malayu sa fuchu sa kaka bo juta sa pametri enji fa meba. Warega wale tima kam ni renji, bulol tuno pidu bayi en sa ni kana turi. Nam ni kara vura tihi kudenda, waim bi yagin kesa sa kesa jir. Sa bumma da na ajara mi anu fumale, lol tu hege ta ye boda, bi yeti kana tif kani ni kap sa turi, kana wale tir fa enji sa sin ni go. Tole. Ega wale tima kam ni bodas, lol tuno tile enji sa turi. Loltu biye e gura fi kere me ka lenji. Kiddu kana loltu nu wayani ammalle umarratti nu agar si ste suni chu. Da nanu ti graim bili sabab ne ani bagam mujit ka lenji. Kayo ni ti lenjes ti graim bili sabab sura. Kayo ti kapsais ti graim bili sabab sura. Ammalo fe kana nu ti makames renji professionali impurane. Kam professionali furate sin. Kam professionali furate nui. Eguma ya de ge yu loltu bi yati te kan loltu ni lenji ke sa o misham o ge sa lenji fa me bay bi ya fun da giddu kana ti kan jiru sunni wori gam mo jitti wa yuma klashi du kasu da muna mi jere ni kem sa muza ni ke sa kan jiru wa bili summa ti grai fi o lan tumma ti grai male wa em bi ya duratis burani un kabani amma ministrat ti kan tani chu buranis lenji kabani Lenjin ni sani sana wante umar rati ko amma saati amma amni kami yu walitik awa me afani ni nanu tra bezarat wal falmine kanan saganta kanala ni simbul churu fe na filadu kan jiru charrak kum baname saati jurutti ararama kanisa dawe waim biya duru chomni sao kesan jiru hammati tolitti sobe makabiya ide kase kanitti fufe Kami kana tu diga tu relultus. Faida gari kofa jitu. Tole kada tu masih minjana kau jam tu ta ada waktu tu kenya karo tu fal jiritan kopi anak rufu kenya haratin kololino tu misi susa raya et sabia ke satronya cike sabahan wali ini kan mari acati jiru hangga tu rata masa kan fana turutan kau jangan isin afira me kolonil isin dabalati go tu ta
biyyi tun qabdu keessaa gootonni Oromoo biyya kan asiin gahuu keessatti mee gaheen isaanii maal ture? Loltuu keessas kan turan gootonni Oromoo kan jedhu kanaan duras akkuma seenaa isaaniitti illee sirriitti waan beekuu baadde warreen kanaan dura turanis jeneraalotas ta'anii namootiin beekamtoon goonni Oromoo baay'eetu jira. Garuu gootummaan isaanii sun akkaarra ifa ba'atoo dhufe saniin dura akkaataa kanaan hin turre as keessa si warruma wajjin hin turre goota baay'eedha kan jiru. Argitaniitu akkuma har'a qabatamaadhaan waltajjii irrattis isuma ammaa juuntaa barbadeessu irratti hirmaachaa jiran kana keessa gootatii baay'ee jiru. Akkuma dheengadda muummichi ministeera keenyaa ibsaatu ture. Eenyu isaan akka jiran akka isaan hojjechaa turan maqaa garaagaraattis baasee nama gammachiisu. Garuu oduu kun jiru akkaataa nama dura kaafne sanii loltuun achi keessa jiru kun waraana garaagaraa irrattis hojiin hin hirmanne argineerra. Gootota baay'eetu jiru. Fakkeenyaaf ani amma kamaal galchoo gaafa asii bahu dhiibbaa biraatiif yookaammoo kaayyoo kana qabateetii miti hin ga'e. Hojii guddaatu hojjetamaa ture. Hojii guddaas hojjechaa turan. Maaliifii achi keessatti waraana isaan keessatti keessumattuu amma waraana nuti kaasatu turre kana kutaa waraanaa qabatee waraansisaa ture jira. Birgeedii qabatee waraansisaa jira. Haga dagaatitti jechaadha. Tokkoffaadha. Ijoolleen keenya tokkoffaa ta'aniiti. Namni tokko inni kan qoratamu namni qoratame hin jiru. Sanirraa kan ka'u dhiibbaa guddaa waan jiru akka gootonni kun ifa ba'aniitoo deemne Oromoo keessatti akka hin beekamne kunis godhamaa ture. Oduu waan gaariin hojjechaa maa jiru ani nan yaadadha. Fakkeenyaaf birgeedii qabanneeti waraanaa turre. Maaltu ture? Salaamoo kan jedhamu irratti baadumma irratti waraana geggeessaa ture san keessatti fakkeenya farras waraana geggeessaa kan jiran. Inni ajajaan kan isaanii yoo ta'u itti aanan nan keenya. Gaaf kaanitti waraanni gaafa harkaa badu inni keenyatti darbe waraana san akka inni daqiiqaa 40 keessatti mishii yabsu kan taasisan ammas hojiirra kan jiran fakkeenyaaf jeneraal Geetaachoo Guddinaa rukutamee odoo rukutta rasaasni mataa isaa keessa jiru waraanni sun akka gaggeeffamu. Kuni garuu har'a ifame malee gaaf san ifatti bahee waan dubbatame hin jiru. Wanni jiru jechaadha. Kanaaf gootoleen baay'een goonni Oromoo jechuun jiru. Har'a garuu ifa ba'atoo dhufeera. Fakkeenyaaf har'a sadarkaa kanarra gootummaa isaaniitiin ol guddatanii dhufaniitoo itaamaa joorshii warri ta'an kunis waraana san keessatti bu'aa guddaadhaan kan hojjechaa ture. Har'a garuu warra qabatamaadhaan wal wajjiniin waraanaatoo jiru hunda isaanii ibsuu nan danda'a jechuudha. Kanaaf Oromoon dur jibbumti guddaan addaan ba'umsa dura kaasan sun muuxannoo dheeraa qabu jedhanii warri odeessaa turan sun warrumta amma juundaa ta'anii eenyu jedhan kun maalinnihan isaan addaan baasan OPD'n yeroo gabaabaa keessatti hin ijaaramtu isaan waggaa 17 sanaan lakkaa'aniif dhaabni biraatis immoo akkaataa saniin sadarkaa isaatiin kan turedha. Waraanni guddaan qabatamaadhaan gaggeeffamaa ture garuu waraana asii otoon jaalatiin shaabiyaadhaan ol waraanaa turre san keessatti namni keenya garuu fuuldura bahee argama. Inni kutaa waraanaa kan geggeessus inni birgeedii geggeessus maalan ta'u hundumti isaa fuulduratti ba'anii kan argaman. Jibbisi dhufe sanirraa ka'eeti. Caalamuu isaanii erga arganii booda namootiin kun garuu boroo as keessatti guddatanii ol ba'aniif olaantummaa waan argachaa deemaniif wanni biraa ilaalchi biraa kaawwamee akkaataa keessaa ba'an ta'anii. Fakkeenyaaf bakka jirrutti nama xiqqaa kaasne malee naannoo dhuma hidhamnu san waraana sanaan booda qorannaan erga gaggeeffamee booda koloneeroota hidhamne malee ijoolleen keenya warri gadi jiran nama 400 hojii diinaan hidhamne. Waraanni achi keessaa dhiibbamee akka bahu. Inni kaan immoo oduma mataa rukutanuu oduma waan hunda jedhanu kanaaf ka'umsa sanirraa kan ka'edha. Arganiiru qabatamaadhaan naannoo tokko tokkottis waraana. Bakka tokko tokkotti gaggeeffamaa ture hin beekamu. Hundumtu akkatti waraanaa turan hin beekama. Muuxannoo guddaanis ani isaan waggaa dheeraa keessan san
waggaa gabaabaa keessatti garuu OPD'n gaafa lola dargiitis kaase haga dhufeetu amma haga har'aatitti namootiin ba'aniiru. Dhiibbaa kana garuu cabsaniitu kana keessaa ba'anii isa dubbatu garuu wachootti cabsaatu waan dhufaniin malee. Mootota baay'ee jiraa kan jedhu qaba. Tole, galatoomaa isiniin jenna. Waan haga ammaatti gootonni Oromoo biyya kanaaf gumaachani koloneel nuuf kaasaniiti jiru. Isin immoo mee kanaan booddee biyya kana keessatti gaheen Oromoo maal ta'uu qabdaa jettume? Gaaffii gaariidha. Aadis kan yaadu ta'us qabaa hidhee kan inni itti amanu akka dhuunfaatti Oromoon biyya kanaafi hundeedha. Hundeedha oguun jedhu. Oromoon durumaa kan risaa bal'aa waan ta'eef sababa sablammiin baay'ee Itoophiyaa kana keessa jiru kan Oromiyaa keessa hin jirre jiru. Kanaafuu Itoophiyaa kan jedhamtee waamamtu amma iddoo kamiyyuu dhaqe, ganda kamis dhaqe, magaalaa kamis deemee ilaale, aanaa kamis deemee Oromoon kowaatti calalamee taa'ee jiru hin jiru. Oromoon hammataa kan risaa banaa waan ta'eef Oromoon waan biyyattiin kun feetu Oromoo bira waan jiruuf. Namni gara Oromootti baqata. Engadda muummichi ministeeraa kaasaa turani. Bahuu namni kana bira dhattee namni kun nasi mata'u jedheedha kan dhufu. Amma Tigraay yeroo engadda rukutamtu maal isin bakka uummata nama 600tti fixan sana. Maayikaadiraatti nama 600 fixan. Maqalee keessa waan hin arganneef baay'ina akkasii. Addigiraatitti Aksuum Adwaa keessa hin jiran. Uummanni sun durumaayyuu uummata bakka biraadhaa dhaqu akka inni qoqqobu waan beekamuufi. Kanaan durayyuu namni dhowwe hin jiru. Namni achitti godaanichi keessa qubatee hin baay'een hin jiru. Oromoo keessa waan baay'ee jiru. Oromoon biyya kanaaf abbaa ta'ee haala amma argame kanarratti hundaa'ee sabaaf sirriitti wal ta'ee gahee isaa taphachuu qaba. Yeroo namaa yeroo qawweetti kaasa dhiismiiti. Falmattee falmiidhaan xarapheessaa zuuriyaatti aadaa filaamee qofaatiin. Mirga kabachiifachuu hin danda'ama. Daangaa kana kan cufu waan jiru natti hin fakkaatu. Amma haala amma uumameetiin. Kanaaf akkuma kanaan durallee Oromoon maqaa isaatiin kaanee fi maqaa biraa waan itti kennaniif malee biyyattii kana Oromoon hoogganaa ture irra caalaan kan hin beeku. Namni tokko achi keessaa ol bahu Hatsee ta'uu danda'a, Fiwudaalii ta'uu danda'a. Gin baay'ee iddoo murteessaa irratti. Kan jara kana yoogganaa turan Oromoodha. Oromoon bakka hundaatti akka makoloneel kaase biyyattiin kun akka jiraattu taasisuudhaaf aarsaa guddaa kaffalee jira. Nuti iyyuu sadarkaa keenyatti gootota baay'ee biraati dhabnee jirra. Kanaaf cimsee tokkummaa isaa kana cimseetti deemuu qaba. Sababa sabni wajjinis wal ta'e keessummaayyuu immoo. Kallattii amma mootummaan hordofaa jiru kana cimsee irree bira dhaabbachuu qaba. Yaada jedhuun qaba. Tole xumura irratti mee loltuu turtanii achi keessaa dhiibamtanii ta'uu baatanii yeroo ammaa kana immoo mee haala maatii keessaniin haala waliigalaatiin mee maalirra jirtu? Gaggabaabsatii xumura irratti kana kaasin ta'uu yaa goolabu. Gaariidha. Tokkoffaa loltuun ta'uun baay'isee rakkoo hunda keessa akka dabartee deemtus taasisa. Sanirraa kan ka'an akkuma dura kaasesan achii baanee dhufne garuu haamileen butan. Irra caala bakka achi jiru sanii akkuma achitti hojjennu sanii isaasitti hojjechuun nurra jiraata kan jennu. Akkuma dura sii kaasesan ol ijaarreetoo maatii keenya akkamitti cimsuutu irra jiraata kan jennu ijaarramnee tan ammas hojjechaa too jiru. Maatii meeqa qabdu ijoolleen keessa maalirra jiru? Ani ijoollee gara ijoollee shaniitan qaba. Isaanis amma haala gaariirra jiru. Anis Waaqayyo balannaa ga'u akkaataa jarri silaa nutti fayyadanii ati akka hiyyoomtee namaa gadi taatee uummata keessattis fudhatama hin arganne si taasisuudhaaf kaayyoon sun waan tureef nuti immoo san cabsineeti loltuu ta'uun muuxannoo guddaa waan nuuf kenneef harrallee taaneeti loltuu baay'ee taaneeti ijaarramnee ta'u akkaataa achitti leenjii fudhanne san naannoo keenya keessatti eegumsa akkamitti gaggeessuu dandeenyu qaama poolisiitii fi qaama nageenyaa wajjiniin. Biddeen keenyas ijoolleen keenya akka biddeen nyaattu gochuudhaaf ijaarramnee tan hojjechaa jirru. Peelisiidhaan ijaarramneetu. Of bichaaf odoon ta'een loltuuwwan akkuma keenya dhiibbamanii ba'an kan warra kana uummachuudhaaf illee humna hin qabne isaan wajjiniin bakka jiranitti amma naannoo Oromiyaa keessatti sochooneeti waa'ee eegumsaati irratti qaama nageenyatiifis
ummata keenya fis waan tokko tokko jechuudhaaf maatiin keenyas amma haala gaarii irra jirra. Kan hojjechaa jirra jechaadha mootummaas deeggarreetu bakka nageenyi jirrettis qaama nageenyaa deeggaraa ofii keenyaafis immoo fakkeenyaaf rakkoon tokko tokko naannoo keenya keessatti akkan uumamne ammas hojiidhuma kee achi yaa jiraachuu haa baannu malee militeerii uffachuu uffannee akka durii sana bareennee adeemuudhiif nu malee qaaman ammas. Hojiidhuma saniin walitti dhiyaatu hojjetaatiin hojjechaa jirra. Tole kolonel isinoo. Akkuma kolonel Kabbadeen ibsaniidha yaaluma wal fakkaatu irra jira. Maatiidhaan ilma tokkoof durbaa tokko hin qaba. Galaadha isheen durbaa amma pooliteekinikii waggaa sadaffaa barachaa jirti. Inni dhiiraa ganaa waggaa shan keessa jira. Jireenya keessa biyyaa fi jiraatanii. Jireenya kan hin jiraadhe. Loltuu keessa waggaa 23 ture achii bahee gara seeraalee kana fiichetti waggaa 4 tajaajile. Maatiitti siqee maatii wajjin jiraachuu kan hin jalqabe reefuu waggaa 9 kana keessatti waggaa mi'a maatii wajjin jiraachuu illee reefuun arge. Hanga loltuu keessa turetti yoo akka tasaa haalli miijaa'e waggaatti ji'a tokko eeyyama fudhadheetiin dhufa. Kanaachi mogguu sibsabaas dhufnu argeen deebi'aa Finfinnee turte. Ati manaa kee haala kanaatiin turre keessumaayyuu egaa achii ba'eessa hordoffii baay'een irratti goggoraa turanii walitti giroonni kun batalee namichi summii na nyaachisedhu kun asii taa'ama jirshuun cifat biitalaa fi ta'ee ture egan ba'ee booda beektaa akka biyya alaa illee hin deemne na godhe. Gizeeme galmaa'ee biyya alaa amma salaama iskabbaarii warri ba'e hundinuu kan isaanii. Inni gajjallaa jiru taraa kan turellee gisee 3-4 deemu. Ani achillee deemee akkan bu'aan arganne faayidaan arganne xiqqoo asitti jireenya fooyyaa akkan hin jiraanneef narratti hojjetamaa ture. Yeroon fiicheefaa ture amma koreeko kan ture jeneraal Guush kan jedhamu makiinaa kaabatee siyaafeeruun nuuf eedhee dhuunfaa bira. Giin haala koo qorachuudhaaf kan inni jala deemu. Kana keessaa baanee har'aas geenyee irra waaqayyoon na galatu. Amma maatii wajjinis haala gaarii irra jirra. Hundumaatiin immoo haala amma jiru kun baay'ee dasnu jedha. Yeroo ammaa kana namoota baay'eedhaaf koloniiloota akkasumas ogummaa garaagaraa kan qaban waamichi taasifameetii ture. Isin biras geeraa waan jedhu inni odeeffadhamee gabaabsatti nuuf kaasatee haa xumuru. Akkaataan itti yaadetti naan taane malee sila achumatti argamee anis akkuma hormaasan hirmaachuun irra ture. Garuu loltuuwwan na fakkaatan gara nama 21 qabaddee isaan wajjin hin deemne. Isin warri achitti fudhatanii fudhatanii turaatii gaafa isin waamne dhufneennaan natti hin tolle deebi'eetu waan dhufe malee. Osoo achi deemtan isiniif ooyyaa ture waan hundaaf amma haalli jirus tasgabbaa'eetii jira yoomiyyuu taanan ogummaan sun nu keessa jira biyya keenyaaf jirra jechaatii kan jiranii umuriidhaan deemanis onneen guutummaan sun. Ammas inuma jirti guddaa galatoomaa isiin jenna kabajamtoota daawwattoota keenya yeroo tunu hanqate malee waan baay'ee waan bal'aa waliin kaasuu dandeenya. Kolonel Baqqalaa Karoorsaatii fi Kolonel Kabbadaa Galaa waliin turtii kan taasisne miseensota raayyaa ittisa biyyaa kan turan achi keessaa warreen ni ari'ataman muuxannoo muudannoo isaanii nuuf qoodaniitii jiru anuma kunniin gonfaati. Torbeen immoo keessumaa biroo qabadhe kan dhiyaatu ta'a. Nama torbeen waan taasisu horaa bulaa deebanaa fayyaa ta'a jedhee jira.